Maal haa godhuun? Mabraatu contact Maal ta'ee haa godhuun? Inni dafee prank naan ta'u akka jaartiin isa fiddee dhuftan isa godhu Museenaa miskiintittii sanittiin bilbilaa qoy. Miskiintittiin tuni daftee namaa dhufti. Sodaadhe wallaahi. Asli Oh, ni dhageessaan dhaga'amu Asli. inda. Ummu Seenaan ni jirti. Ifaan qabatee Asli hedduu wanni ta'u jira. Please naa kottaa. Hin baatu ati mana kee. Ummu Seenaa yaamin dabiti please. Dafii kootu asli. Amma ni dhufan wallaahi ni dhufan amma. Na amanaa ni dhufani. Na amanaa isaan hin dhufin. Isaan hin dhufin. Ifaan deeggartana qabatee ture waan ta'eef yoo inni deebisi wallaahi block isa godha akkamaarra. Dhiisu. Heela Ummu Seenaa kottu ani harki kiyya waa takka hojjechuu hin dandeenye. Please kottaa. Dhufanii dhufanii ijoolleen kun akka sarani. Ay. Yes. Dhufanii. Wallaahi rabbi dhugaa sitti hin godhin. Ishi daa'imatti teen. Jalbiitii namichi. Garaan na qabbanaa'e. Asli yoo fiigee dhufe wallaahi laazim garaan na qabbanaa'e. Yes, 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 yes. Yes. Maal? Muka dheeressu. Sirraa qabatatti. Akkana tana nama barbaachisa. Waa takka jechuudha. Ilaali. Tap tap godhaa, tap tap isin haa godha, ayyaanni abbaa kiyya tap tap godhaa. Badii teessan haasayaa jira dhibee garaa keessanii. Gizee waa'ee gizee an akkanatti shamarran isinii raggatu warri dhiiraa tap tap godhaa. Inni harka surree keessan naqatee yoo tana ciisee na laalamu ka'ee jala taa'e. Tap tap godhaa warri dhiiraa gizee gizee shamarran isinii raggatu warri dhiiraa tap tap copy link godhaa. Gizee shamarran isinii raggatu. Ni ajaa'ibani bar osoo shamarraniiti yoo tana laal dhugaa jette dhugaa jette tap tapiin isaaniitiif shareiin isaanii yoo ta'u. Isin garuu maaliif tap tapiif share hin goone? Addunyaa maaf hin baxabban? Akkasii shamarran teenna shamarran teenna inuma laalladha. Wallaahi an dhugama isin hin jedha inuma laalladha. Kophatti jireenya kophaatiin miidhamne jireenya kophaatti anama gizee lafaa ka'u ganama ganama waan dullaan kanaan na caccabsan wayii harka kanarra laala akkanatti sa'aatii 3 guutuu asirra rafee akka akkana gaggaragalee kanaan sa'aatii funyaan kanarra sa'aatii 3 rafee akka akkana garagaleen duddi kun kan na caccabe qaamni kun kan na caccabe lafaa ka'a. Osoo inni na bira jiraateeti hoo gizee inni cinaacha gara gizee inni cinaacha gara naaf gara na jijjiiratu san dammaqa osoo inni na bira jiraateeti. Argitanii? Osoo inni na bira jiraateeti gizee inni cinaacha jijjiiratu iyyuu anillee dammaqee cinaacha kiyya jijjiiradha. Hirribarraa na kaas akkatti jiru na laala. Argitee? Na dammassaa jechuudha. Alarmii kiyya jechuudha. Osoo si bira jiraate alarmiidha jechuudha. Amma wanni si dammassu hin jiru akkana caccabdee ofirra ciiftee achi sa'a 8 raftee gizee achi ganama gizee lafa kaatetti ah eebatte eebatte dadhabbiin sitti hin dhagayamtu jechuudha. Gaafa isaa waliin jirtu gaafa isaa waliin hin jirre dadhabbiin sitti dhagayamte misaa akkaan nyaattu qursii akkaan nyaattu anama dhiiga hin qabdu naan jedhan dheengadda dhiiga hin qabdu maal wanni dhiiga hin qabneef silaa nyaata numa nyaadha maal inni dhiiga wanni hin qabneef adaa nyaanni bichaan dhiiga namaan ta'u nyaanni kun bichaan dhiiga namaan ta'u osoo ofitti hin beekin na seene osoo ofitti hin beekin osoo an ofirraa hin beekin osoo an ofirra dhaabbadhu na seene. Adaa nyaanni bichaan ruuziin bichaan dhiiga namaan ta'u adaan dheengadda arge. Maali yaa doktor? Nyaata keessa kuduraan muduraan na jalatti hin hafu, ruuziin na jalatti hin hafu, lukkuun na jalatti hin hafu. Bakka inuma nyaadha. Takka sa'aatii misaan irra hin taru. Yoo narra ta'e qursii ganamaatiin na bira tara hirribaan sa'a 11 12 ka'a. Yoo achi ka'e sa'a 3 fi 4 irratti inuma nyaata nyaadha. Nyaata kiyya inuma nyaadha. Maaluma ta'e yaa doktor badiin kiyya maal inni maaliif dhiiga hin qabne? Dhiigni kan kee hin jiru. Maal inni natti himuu sodaate daa'imni. Booda lamu maali bishaan bishaan kun bishaan kana baay'een dhugu bishaani le'ee hir'ina bishaanii illee qabdaa bishaan illee dhugiiti. Haa ta'u garuu ati ufuma lallaalimee jireenya kan keetii ufuma lallaalinaan jedhu. Achumatti lamuu kagalu dubbiin qaata galee miti warata argaa quxurii hin beekne maleedhe dubbiin naa galtee numan cadhifadhe amma galata rabbi tokko wayii janaa janaa jira yoo miliquu baate. Baay'ee hin miliqa dhiirri awwal baradhuun ni miliqa. Awwal baradheeni akkana ji'a shanii jaha haasofsiifnaan achumaan miliqa achuma buutee ta'a achuma buutee miila bakar waaree ka jiran san. Miila bakar waaree. Maali jennaan mushkilaan maali? Waa qarshii ittiin kennu akka waa qarshii itti kennan kan akka waa mastaawashaa bitaniif kan waa ittiin kennu. Amma hin jedhan tana hin sosodaadha nageenya kootiif. Nageenya kiyyaaf sodaadha. Nageenya kiyyaaf. Magisee galgala ijoollee taa'aniitiin viidiyoo kana walalaam. Waliin jedhan tana ni sodaadha. Bakka nageenya kiyyaaf akkam waan jettu wayii jechuudha. Taani ammallee irree kana laalee na arge taanaan viidiyoo kooliin na laale taanaan laale akka hantuuta adurree argee kana gara numa garan akkana mimmiidhata viidiyoo kooliin na laallaan. Maal akka ta'e hin beekan bar. Waa akkanan ittiin dawwalle viidiyoo kooliidhaan. Akkana ta'a kun olaala akka hantuuta adurree argee kanatti. Maal nagaami lubbuudhaan laa waayifaayi kanatu iyyuu xiqqoo. Laala kiisiin taantu mi'aa taantu bareeda bulloo kiyya taantu bareeda. Bilillee tiyyaa bareeddu koo taantu bareeda. Hafuura kanatti addaan ciccita. Amma dheengaddii tanuma godhu dhabee kun asii ol baheeti makiinaa ispoortii tokko jira samoona kana isarra fiigaa jira irree iyyuu haqannase. Irree qannase. Makiinaa wayiiti gubbaa kana jira makiinaa san irra fiigaa jira asiin ol deemee kun mana aslii gubbaa makiinaa wayiiti jira makiinaa san gubbaa fiffiigaa jira. Lubbuu hin qabu bakka hin sodaata. Waa jennaan haadha faate. Isin warra feemasii kana. Bakka dhiiruma tokkicha bakka onnee qabu daffaruun dhabe jedha. Kama onnee qabu kama onnee isaa qabu. Na arge taanaan kun kirrii dhaya taa'ee akkanatti. An akkanatti ija keessa isa laala inni ammoo. Isin warra feemasii kana. Haadha faate. Waa'ee aslii mubaarakii natti haasa'e. An jaalalaaf itti dhaqa inni waa'ee aslii mubaarakii natti haasa'e. Sida warra kaayiroodha isin. Obboleessa kiyya an kasit dhufe waa'ee jaalalaatiif sit dhufe waa'ee jaalalaatitti haasa'uu sit dhufe. Ati waa'ee aslii mubaarakii maa na gaafatte waa'ee jireenya namaa maa na gaafatte. Laa isin warra kaayiroodha kun. Rakkadhe bakka inuma rakkadhe isin jedha tasaa qaayya'ame. An furdinni kiyya kun hagana hunda amma baay'ee waa'ee amma furdinnaa bakka waa'ee waa akkasii godhaa minaamina waa'een kana ni dhiise bara amma roomaantikii amma namni akka kan koo jaalatu hin jiru ni dhiise amma. Sila abbaa manaa kiyyaa waliin osoo roomaantikii madalannee natti tola. Roomaantikii. Sa'aatima 24 gara siree fiiguu dhabne itti dhiibnee jechuudha roomaantikii ma jechuudha. Harkuma kana ofirra marsuu. Ma garigariin Faatimaa Amadoon garigariin harka ofirra marsee kan beennetu jira. Harkuma kana. Gaafa sargiidhaa harka akka ofirra marsanii hin beeku akkatti akkana ofirra marsanii ka'aniitiin azoorsanii hidhii tana akkana akka gulit dhufan hin beeku. Gaaf kam gaafa isiin ulfaa zoorsisa. Gaafa isiin ulfaa beebi shaaworii jedhan san guyyaa san zoorsisa ulfaa wali. Ulfa garaa baasuuf immoo isii zoorsisaa jira amma roomaantikii dalagaa gaafii dhabar kun inni aanatti. Maamadoon gargariin tun illee kama jireenyi jalaa baddetu iyyuu bultii seera. Jireenyi jalaa badde. Amma raggaxaan gara maamadooti taaptaap godhaa shamarran. Maamadoo raggaxaa amma. Sukkaara dhibba isin jala taanii kana as taanii isin kolfaniitti amma jara raggaxa. Ka jaraati amma. Eeshii jetti ilaali akkatti gammadanii ilaali. Eeshii okee ilaali okee ila. Ilaali gammadde jechuudha hundi isii ilaali. Okeedhaan raggati wallaahi ilaali. Ila. Itti muddii ila. Adaa taaptaapiin teemaaf ol guddachuu diddeedha shamarran bicha na hordofa argitanii. Adaa gisee waa'ee dhiiraa haasa'u taaptaapiif koppiliinkiin akkamitti ol guddachuu dhabdeedha. Adaa shamarran bichatu jala kana jira. Itti muddii dhiisii dhiiraa. Baguma wa tiktookii kiyya na hordofuuyyuu baguma addaan baafadhe. Homa na hordofuuyyuu baguma addaan baafadhe. Taaptaap godhaa ishee amma taaptaapiif koppiliinkii godhaa. Taaptaapiif koppiliinkii. Amma ilaal waa'ee shamarran shamarran irraa dubbadha nama. Bakka kanatti haadha wal qixxeeti. Haadha teessa waan ta'eefi Haadha teessan harma gogaa hoosisee isin guddise. Harma gogaa hoosisee biyyee isinin nyaadhee tulluu isinin bahee gaara isinin bahee akka itti ciisu dhabee akka itti ka'u dhabee isin guddise. Haati garaa hin hirtu an garaa hin hiru. Garaa hin hiru. Dhiirarraa dubbadhu jetti kun otoo illee miskiintitti maal taate laata? Maal taate naafiiti lolaa keetiin waa ta'e moo? Nama dhiirarraa dubbadha. Warri dhiiraa rakkinni isin qabdan waa 3 waa 4 rakkinna qabdan rakkinni keessan jechuudha warri dhiiraa. Rakkinni isin qabdan tokko yoo jiraate maal inni? Gaafa jalqaba duraan hin jaalattu harka surree keessa kaatee lubbuu malee waa madadatti dawwaluun miisejjiin isaa lubbuu gizeetti dawwalee lubbuu gizee sagalee kaa'u lubbuu gizeetti dawwalee dhaabe lubbuu maal taate harka surree keessa kaatee gizee jalqaba jaalatu lubbuudha. Lubbuu malee waan biraa waa takka hin jedhuun. Gaafa kaan ji'a 3 fi 4 gayanii ji'a 2 gayanii achi garagaliidha as garagaliidha achi deebiidha achi fuudhee manaan gayata. Si jedhaan si si deemnaa kai lafaa si maazarii akkas akkas si keessumaa wayitiin galuu heda si maqaan garamii jijjiirame lubbuurraa gara si'itti jijjiirame. Maqaan beeku hadha gaafa duraa lubbuudhaa beeku. Hadha maqaa isiin beeku. Seefnaa godhi qabi. Gaafa kaan ilmoo dhalti. Gaafa ilmoo dhalte eenyuun taati? Namitti. Namitti ajaa kana maati biyya dhiiti. Namitti seen dhageessu kan usiin jennu. Maal godhatti qaallittiin? Anka jedhu akkuma lubbuudhaan jalqabdaniin lubbuudhaan yoo xumurtan maal rakkoo qaba? Dubartiidhaa fi daa'imni tokko. Daa'imni dubartiidhaa fi daa'imni tokko. Daa'ima kan ka'e guyyaa hunda karammeellaa bittee ka galtuufiif yoo taate yeroo hundaa karammeellaa bas bittee sirraa barbaada. Harkas ilaalaa jechuudha. Dubartiin illee akkas. Jecha gaafa duraa ati gaarii jettuun san sirraa feeti. Gaafa duraan hin jaalatu paaswoordii surree ofii fuudhee itti kenna. Gaafa jalqaba jaalatu. Paaswoordii silkii paaswoordii surree ofii fuudhee itti kenna jechuudha. Gaafa achii fuudhee manaan ga'e paaswoordii irraa deeffata. Paaswoordii baala irraa deeffattee hin bala. Tokko gaafa duraan hin jaalatte paaswoordii maatti kennita. Yoo isin sin amanne kana nyaattetteen dhiiftu haa deemtu. Haadha takka jala sagali. Yoo sin jaalanne yoo isin sin amanin namni si namummaa kan keessa hin amanin si namummaa kan keessa si jaalatte sin amanin paaswoordii silkii kan itti kenniteef sin amantu obboleessa kiyya baafadhu jedhii naa baafattu. Tan eenyummaa kan keessa amante hiyyummaa kan keessa amante si jaalattu guutte addunyaa irra maal taate ati? Ta bultii barbaaddu sukkarmaamni jedhan san illee yoo taate haadha ijoollee 2 3 illee yoo taate guuttee jechuudha. Haa deemtu itti dhiiftee tanamummaa kan keessa kabajjitee si amantee si waliin jiraattu jaallatta jechuudha. Gaafa duraan hin jaalattu paaswoordii surree itti kennitee kaate gaafa lammata aadata adeemsa guyyaa irraa jijjiiramtuuni paaswoordii silkii deeffachuu maa barbaachise? Takka achi naa qabe. Lammaffaa gaafa duraan isiin si jaalattu gaafa duraan hin jaalala walii ibsitan gaafa duraan hin fiqiriidhaan wal baxaabbattani isiin icciitii keeti. Icciitii keessa keetiiti. Gaafa ammoo ooltee bultu hiriyyaa keetiin mari'atta waan isii gootu. Namittiin akkas na godhaarti. Qaallittiin akkas naan jedhaarti. Maalii